Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu hordoftoonni peejii Oromoo Teknooloojii App, akkasuma hordoftoonni Feesbuukii Barsaa Oromoo App. Alhamdulillahi, naga kooti. Nageenyi kiyyaa kan jaalalaa kan kabajaadha. Bakka jirtan isin haa geessu. Egaa hordoftoota tiyyaa, torbee 2n dura Feesbuuk kiyya irratti barreeffama tokko post godheen ture. Barreeffamichinis maal yoo jettan, akkaawuntii Feesbuuk keessanii namni biraa yommuu fayyadamu beekuu barbaadu yookiin baruu barbaadu jedhee post godheen ture. Kanaaf namoonni baay'een barreeffama sana irratti osoo bifa viidiyootiin nuuf qopheessitanii jettanii warroonni barreessanii ni jirtanii. Kanaaf viidiyoo kana isiniif waraabe jechuudha. Walumaa galatti jechuudha, akkaawuntii Feesbuuk keessanii yoo isin mirkaneessitan malee namni kamuu akka fayyadamuu hin dandeenye haala itti godhachuu dandeessan isin argisiisa jechuudha. Na hordofaadha. Gonkumaa jechuudha, yoo isin mirkaneessitan malee namni illeen yoo imeelii keessanii fi paaswoordii keessan akka tasaa argate yookiin akka tasaa hackerillee isin jalaa godhe gonkumaayyuu akka seenuu hin dandeenye isin argisiisaa, na hordofaa jechuudha. Marra gonkumaa yoo isin mirkaneessitan malee seenuu hin danda'u jechuudha. Yoo imeelii fi paaswoordii harka qabaatellee, yoo hackerii godhellee, gonkumaayyuu seenee fayyadamuu hin danda'u haga abbaan Feesbuukaa suni mirkaneessanitti jechuudha. Kanaaf haala akkas sirreeffachuu dandeessanan isin argisiisa, na hordofaa jechuudha. Duraan dursa warroonni hagarraa YouTube chaanaalii kiyya hin beekne, akkasuma YouTube chaanaalii kiyya subscribe hin godhin yoo jiraattan, akka subscribe nuuf gootan kabajaan isin gaafanna. Namoonni baay'een hagarratti subscribe gootanii jirtanii, warroonni gootan galatoomaadha. Warroonni hin godinis akka dhuftanii irraa barat subscribe gootanii irraa barattan kabajaan isin gaafanna. Subscribe godhuudhaaf YouTube keessan ni galtu jechuudha. Okay, YouTube keessan ni galtu. Okay, bakka search kanarratti jechuudha, Barsiisaa Oromoo App jettanii search gootu jechuudha. Okay, achi booda kanaan piroofaayilii keessanii fida, akkasuma viidiyoolee keessanii fida. Piroofaayilii keenya irratti click gootanii achi booda subscribe kan jettu ni jirti jechuudha. Warroota subscribe hin godhaniif diimattee haala kanaan maqaa jalatti subscribe kan jettu dhufti. Subscribe kan jettu click gootanii jechuudha. Achi booda fakkii alaarmii tanarratti click gootu jechuudha. Yeroo viidiyoon asirratti gad lakkifame akka notifikashiniin yeroo hunda isiniif dhufu jechuudha. Akka kallattii isin qaqqabu jechuudha. Kanaaf haala kanaan viidiyoo babbareedatuun irra jira. Viidiyoo kanarra deemtanii akka irraa barattanii barumsa barumsa gaggaariitu irra jira. Kanaaf kottuu seenaa irraa baradhaa, subscribe godhaa YouTube chaanaalii kana guddiftanii jechuudha. YouTube chaanaaliin kun kan Oromoo hundaati jechuudha. Okay. Gara barumsichaatti yeroo deebinu jechuudha. Facebook keessa ni galtu. Hogguu Facebook keessan galtan piroofaayilii keessan gubbaa ni dhuftu. Okay, achi booda jechuudha gadi ni buutu jechuudha. Gadi ni buutu as gadi. Okay. Akka account settings kan jedhamu irratti click gootu jechuudha. Achi booda security and login kan jedhamu click gootu jechuudha. Okay, yeroo asirra dhuftan jechuudha gadi ni buutu jechuudha. As gaditti jechuudha use two factor authentication kan jedhamu kana on gootu jechuudha. Amma kana off irra jira, on gootu jechuudha. Okay, on godhuudhaaf isarratti click gootanii achi booda jechuudha as olitti jechuudha two factor authentication kan jedhamu kana right asirratti guutu jechuudha. Right irratti guutuudha, irratti click gootanii achi booda paaswoordii Facebook keessanii isin gaafata jechuudha. Bakka inni paaswoordii kana irratti paaswoordii Facebook keessanii guutu. Okay, kiyyaa gashuuti. Okay, achi booda yeroo paaswoordii Facebook keessanii itti guutan yookiin paaswoordii akkaawuntii keessanii yeroo itti guutan jechuudha, continue kan jedhamu click gootu jechuudha. Okay, ni obsina. Okay, haala kanaan start step kan jedhamu kana click gootu jechuudha. Achi booda haala kanaan lakkoofsa keessan isinii fida jechuudha. Yoo lakkoofsa qabdan irraa jijjiirrachuu barbaadan, bakka amma change phone number jedhu kanarratti click gootanii lakkoofsa jijjiiruu dandeessu jechuudha. Yoo lakkoofsuma Feesbuukaatiin nuuf haa ta'u jettan immoo continue kan jedhu kana click gootu jechuudha. Asirratti immoo akeekkachiisuun isiniif immoo barbaadu jechuudha. Lakkoofsa isin asirratti continue jettaniin kuni lakkoofsa shari'aa keessanii lakkoofsa hojjetu ta'uu qaba jechuudha. Yoo lakkoofsa hin hojjenne taate rakkoo qaba jechuudha isinii galee. Wanni kun profile koodiidha jechuudha. Profile koodiin ammoo SIM kaardii keessanitti waan dhuftuufu rakkoodha jechuudha. Yeroo Facebook keessan seentan yookiin namni biraa seenu jechuudha, profile koodiin SIM kaardii keessan irratti ni dhufa, dijitii 6 isiniif erga jechuudha. Dijitii 6 yoo isin mirkaneessitanii naxxan malee namni biraa seenuu hin danda'u jechuudha. Kanaafuu lakkoofsi keessan kun lakkoofsa hojjetuu qaba jechuudha. Lakkoofsa amma harkaa qabdan jechuudha. SIM kaardii amma harkaa qabdan, SIM kaardii amma itti fayyadamaa jirtan jechuudha. Ta'uu qaba jechuudha. Yeroo akka tasaa SIM kaardiin kunillee badallee change godhachuu qabdu jechuudha. SIM kaardii haaraa bitatan irratti jechuudha. Yoo akka tasaa kan duraan isin jalaa badee kan biraa bitatan jechuudha. Okay. Anamma asuma irratti continue godha jechuudha. Isuma irratti fayyadamaa jira. Continue click gootu jechuudha. Achi booda koodii isiniif erga jechuudha. Okay, koodii naaf erge. Koodichi itti guuta jechuudha. Koodichi 7 7 8 3 1 2. Achi booda eessa dhoottu? Continue click gootu jechuudha. Ni gala. Haala kanaan continue yeroo click gootan duubatti deebitu jechuudha. Amma on ta'uu ilaala jechuudha waan sanii. Okay, security and login kan jedhamu irratti click gootanii. Okay. Egaa akkuma argitan kun jechuudha, kun silatti off irra ture amma on ta'ee jira jechuudha. Haala kanaan on gootanii namni kamuu seenuu hin danda'u akkaawuntii keessan jechuudha. Yoo isin mirkaneessitan malee jechuudha. Koodiin yeroo shari'aa kana irratti dhufte koodii sanii seena malee namni gonkumaayyuu seenuu hin danda'u jechuudha. Kanallee immoo kan olii kana jechuudha. On godhuu qabdu jechuudha haala kanaan. Haala kanaan yeroo namni seenullee notificationin sinii dhufa jechuudha. Haala kanaan Facebook keessan yeroo hunda eeggachuu dandeessu jechuudha. Haala kanaan namni kamuu akka hin seenne godhachuu dandeessu jechuudha. Egaa hordoftoota tiyyaa, barumsa kiyya kanarraa asirratti raawwataa, barumsa biraatiin akka walitti deebinutti viidiyoo kana share, like godhuudhaan uummata Oromoo hunda biraan akka nuuf geessan kabajaan isin gaafannaa. Galatoomaa, hordoftootaniif jiraadha.